Walitti isinii haa qabu. Funyoo aalamaa harka keessan Rabbi haa qabu. Warra gaala funyaan uraa Rabbi isinii haa godhu. Gaala funyaan uraa madaa ka haada itti kaayan Rabbi isinii haa godhu. Karaa isin deemaa jettan warra deemu Rabbi isin haa taasisu. Isin immoo Qur'aanaaf hadiisa jala warra deemu Rabbi isin haa taasisu. Haasida isinirraa haa qabu. Zaalimas isinirraa haa qabu. Sabris isinii haa kennu. Obsa isinii haa kennu. Obsa isinii haa kennu. Akka maali jedhani hallayyaan laalchatti dhiyaatteeti utaalcha fagaatte isinii haa laaffisu. Jala isinii haa godhu. Takka illee isin hin dhibin. Haasin isin hin danda'in. Zaalimni isin hin danda'in. Iji budaan isin hin argin. Ta isin laaltes haa caamtu. Rabbiin ija isii Rabbi haa jaamsu. Ta ijaan hamtuu isinii ilaale Rabbi ijaa hamtuu irraa haa qabu. Ka gurraan isinitti hamtuu dhageeffatu gurra isaa Rabbi isin irraa haa qabu. Toltuma teessan haa dhagaa. Aanaa kana fiinxa warra baasu irraa aanaa kanaa mi godinaallee ka maqaa yaamu Rabbi isin haa godhu. Yaadde subhaana Rabbi. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد اللهم من جلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما اثنيت رب العالمين رب العالمين اللهم انت الاول ليس قبلك شيء وانت الاخر ليس بعدك شيء وانت الظاهر ليس فوقك شيء وانت الباطن ليس Isin bira haa dhaabbatu. Si wajjaa ta'u. Dinqa isaati. In tansurullah yansuru. Xiqqoo sooyi naatu isin tuusi Rabbi. In tansuru bidiinillah yansuru. Isin haa tumsu. Isin haa tumsu. Isin haa tumsu. Isin haa eegu. Isin haa eegu. Mirga keessanis, bitaa keessanis, gubbaa keessanis. Rabbi isin haa eegu. Rabbi isin haa eegu. Rabbi. Dhaamsa qaba. Dhaamsa isinii dhaama. Dhaamsa dhaama abbaa dhageeffadhu dhaamsa kiyya kan. Abbaa sanoo dhageeyi. Namoota dhageeyi kaa. Dhaamsi kiyya isinii hin taane. Gaafa nuti as godhamnu biyyi tun kuftee jira. Kuftee macarrashaa zeeroo taate. Boo'anii bal'ee bakka aanaa mi'eessu. Rabbi hin balleessinen tun. Seegalee wanni duraan bade illee ni tulte. Dhageessu biyyin abbaan Rabbi. Nabi Muhammad du'eef Abi Bakri Rabbi bakka kaa'e. Kun du'eef kan abbaan fedhillee diinii jabbeessu Rabbuma jabeessa. Gubbaadhaa of hin dhaamotinaa gurra keessanii kanallee duucha itti fufa. Jazakumullah khairan.